jirtu ijoolleen Oromoo jirtu ijoolleen Tuulamaa jirtu ijoolleen Majjaa jirtu ijoolleen Booranaa jirtu ijoolleen Tuulamaa jirtu ijoolleen Baarentuu jirtu eessa jirtu eessa jirtu nagaamu. Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Obboleeyyan kiyya ka islaamaa ka addunyaa, obboleeyyan kiyya kan Oromoo kan kiristiyaanaatii fi kan waaqeffataa hundi keessanuu salaamanni kiyya ka onni irraa buqqeessinaa gahuu bakka jirtanitti. Invite share godha laabaa on at waa'oodhaa wajjin tokkoomu jilli at waa'oodhaa eda ganama kana jechuudha Finfinnee seenuu isaanii tiifi kanneen kana fakkaatu wajjin waa walii dabarsina jechuudha. Isa kanarraa hasoyna dhiyaadha. Gammachuu guddoo takkaan qaba hedduu akka waan fadhiin teenya fi niyaan teenya tarra carraaqaa turre hundinuu cinaansii galma geessetti lakkaawanna. Tanaafuu dhiyaadha. Invite share godhaa xiqqoobootanii eegalla. Sirbaa Haacaaluu Hundeessaa Haaraa Kiiloon siin maal ka jedhu sagantaa teenya cina dhiyaadha. Gerar nan jettu badi nan jettu mekae kajelure animalan gerara thano yada yelana irri geeraren kufne hida karchallee jira karchallee amboo jira anuu maalan geerara tanuu yaada yeelala tanuu yaada yeelala. Yajoollee banneerra kaa gurra baaganneerra kaa Oromoo maalum godheree maalum gochuu dideree yaallee hamma dandeenyu kana caala maal goonuuf xinnaas gabbarree guddaa akka wajjin bubbulluuf yaallee hamma dandeenyu kana caala maal goonuuf xinnaas gabbarree guddaa akka wajjin bubbulluuf obsuun waanuma jiru obsinee amma obsa erga sodaa fakkaate ka'een ishiitti cabsa nan dhoowwiinaa nan dhaqaa iddoo yarkuun nu nyaarte amma shengeessu laala akka lamuu nu nyaarretu biyyeetti ishii dabala yajoollee biyya kootii hundumtuu naa dhokooti. Sa'a keenya ishee burree ishee ribbiif kennine gaadi'aniit elmatu elmatan bara meeqanuuf galchuu didan malee yoon beekne dubbii keessaa akka ramacii ibiddaa irra keessa dibanii nu gubuuf ayika yaadan rabbumaaf turre malee rabbumaaf jirra malee. Harargee mancaaqarraan tuulamni farda leenjisee roorroon daangaa dabarraan qeerroon falma murteesse inna gaama. Harargee mancaaqarraan tuulamni farda leenjisee roorroon daangaa dabarraan qeerroon falma murteesse addaggeensa fuun beektu addarratti dhaaban malee addaggeensa fuun beektu addarra dhaaban malee falma dhukeerroosi abdiin sabaa yoomillee
dokerosi abdin sabayo mille abdin sabayo mille ke abdin sabayo mille abdin sabayo mille mirgani ndugu jirasif bitasi fakkata male kamera gama keti bitasi fakkes naf mirga nube kufar shoror kau kanaf gara jabatu irrefum nakabanin ijibba takalmatu nun miti farda kenya dimbe kubare chani Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh obleyenki ya khislama khadunya rajirtan hundinu obleyenki ya khoromo kan kristiana fi kawak efata salaman salamatni khiyya khonni rabuqa kuma yero bira hundaw bakka jirtan tisinagaw jirrajirtu kam jirtan odun dema jirtu very one heddu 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 namaga machisati one heddu ralafaaturre jalqabra egalle wan kan ratto jachaturre loltum bilisuma oromiada loltoni bilisuma oromiada oromia liberation front fighters oromia liberation fighters in loltoni bilisuma oromiada oromia liberation fighters warriyanun warribiya khaysa fi khana jaramani sochi dadda ojacha jirani fi khunundinu ifdandani yechuda ifdandani jarmeota sadent komani ojin fido kawa ofi atwaabo dawojin atwao jamani addatukuma walabuma romia warra jame mugafame kan general kamal galchutin hoggafnam hayu duga lolchisa duga kuqama saba tin hogganamun tokomusani labsin kare khalesa gaddifame jira galgal khalesa akumondi khaysanu media tarkajir tanitti ujin tunu jigamachistuda dabni oromo da hiddumachun oromo daf bua qabdun qabdu yemach barbar sira kalhun dabni oromo da hid bayechun oromo daf hubna oromo qabsu male buan qabdu dabo oromo ti yoji walit tokomu didunamas oromo lafisu male oromo jabeisu mit tanattaman oromon akatti amantu fi akatti waligaltu walidde hatte tokomu qabdi garagarumma qabdu waldandeise walifudatte tokumma heddu qabdusanirratti tokkomte qabso saba kana angadan deesefu ifdura fugasurra gumacha olchutu irrajra humna tokkomte biyya khaysa soswaajirtu taqeyro datana adda qoddachu ozontein adda hirachu ozontein adda hirwo ozontein adda futtoisu ozontein irrisu ozontein irraddabalamudan zamanni khadabalamuti zamanni khadabalamuti zamanni khagubaddabalamuti irrifamu mid warri irrifamu bekhuni jira ay rifamani shanen irifamu da khayonsi shanen hiri da khayonsi shanen fi wayanin toftan sani tok amammo warri dabalamu bekh khayon amma jirtu dabalamu taw warri bekh dabalamu qabani tamanani amma duray sinit metin jira labaun gamasitin general kamal galchu jalatti galu qabdi janne murtoyte turte akuma jaame wan jannu hujidat jiraayan wan jaamu wan qabata matayen gaddufna wan dugate na makhenyati simna wan dugate ummata khenyati simna yitu wan ummata khenya sobnu finjiru qabsoonu ummata khenya khadubannu ummata khenya qadalaynu ummata khenya yitu oso tafita te dukana barate dalagatna nunni taw ummata fi gutate mo ummata fi san dugadat tim taayitu sanifu durumarrawo barakuterra ega ummamte fi khanaf sochin kunu gaggay fama turte boda nama antuma sabaqabu lala sabaqabu ugadan kayo tan milke suda fadiqabu kutannos qabu murannos qabu ejennos qabu nama ilman oromoda gurgurachuda biyan behin nama ilman oromoda gogom suda qabso godu tinjire nama ilman oromoda addehiru daf qabso godu tinjire nama ilman oromoda hongey suda qabso godu tinjire nama ilman oromoda hongey suda biyan behin nama ilman oromo gargar facase qabso oromo dom suda biyan behin General Kamal Galchu jalatti galte qabsoontu fininu qabdiye chudan khayo godanne irratto jecha turreechu itti dibamne itti arrabsamne itti tikkan sharikan tokko tokko tidabne waan daddatin diramne madasan hundaw dandeenye asgeenye jiraayechu we are moving forward if durater kanfnaayechu malle amalle if durater kanfnaayechu tanavu jalqabarra yegaludan fido fi kawa o walifidu khaysat shorri nuti tabanne sayna abbeha
tokkom susaniratti ilman general waqo gututi fi ilman jarra bagada humna takkatasisun qabso oromo datif bu aqabdimale dibba midaisi qabdumaqanar kinif akka isan lamen ku tokkomaniratti carraqa turretti milkoinechu sanirra gama khanitti dabarrejechu egesbo ta qabson gama bahata nan jajjabacha duftefi lafa khan khaysatti dema turte lafota dadda khaysatti sochina dadda gudama turte biye khaysatti ogonsoni gurguddan biye khaysa jirani gama labaotini maringa geifamte akka wal general kamal jala galutan batishan jahdurat bacha turrejechu diotanelle aswan gode khaysatti dubacha tur akasumatti dubbin san dugata udan kaleysa labsim isan kul lamen to komuda gabe hejra warrawan kana khaysatti nirate isan gumachita warrawan kana khaysa yada khaysan gumachita warraqabso tan khaysa lubbute isan wareidan warraqabso tan khaysatti arsa gudda khafaltan warran ucidad abachudan hamilen jajjebeistan warran urrat amantani deggersan goda turtan hundaw galato ma isininjan deggersi khaysan tumsi khaysan baabu ini sin noj bahaturtan hinafada budan qudda qabachudan tokuma jalechudan wan ittiaman nerre nudegerudan if bodon warkisuf tatafachuda budaf hamilenu qabsudaf tatafachuda budaf akka khufnu akani vi mohamnu nutasisudaf nurato jechuda budan akka wahunden jifanne if durafurganu nutasisurati warri khara nagatin histi osoyadin kairiyadudan hinafa oson qabatin qudda qabachudan nulamshe su vosente nudegerudan hamilenu qabsu nosente hamilenu khannudan gargarsan urukachu nosente gargarsan uchida dabachudan wanni kuna kani fi jabate fi durata bate hidattoni loltota bilisuma oromo kun uma mani jabatani de mantasis tanirat galanni khaysar rabbin bilisuma danis ni ade bisus ninjan galata khaysar rabbin bilisuma danis ni ade bisus ninjan gama biratin warren qabsotana khaysati dalaga gurguddon wajin dalaga turtanudinu qamni misensa tatani misensa dokotafi misensa direbe hisetatani wan kada hojjecha turtanifi deggerso wan kada goda turtanudinu bagagammadani sininjan niyante san fadinte san marinte san qamun wajin jir hundaw mariyachi sudan wan kun qamni kun umni tunakato konturati hojjechudan wan kana godu ratti ettimil koine jiraychu arraboda labaon injirtu arraboda kawaon injirtu arraboda fidon injirtu arraboda atwaon injirtu arraboda khajirtu atwa od arraboda jarmay injiru jarmay ilma jarra bagadatin ogganam jarmay ilma general waqo gututin ogganam jarmay ilma general tadesa birutin ogganam jarmay brigadier general kamal galchutin ogganam qofajiram boda hundi qabsto kana ogganaturan hundino jarmay kana jalseena injirani yechu hubna usaf tawdan irre isaf tawdan tumsa isaf tawdan qabso oromo tanni arran tan firika batu biye khaysa gafa qabson ham tusan gafa dugadu bachu namahi sistu namajestu san rorro oromo tv ademsa oromo fudachu didu dan finchile biya garan danga qabse biya besan arran tanelle qabso san isawjin milkoite wan inni khaysan qeyron galman geise motumma khaysa is jijiramni dufe motumma isan kana hubatu motumma isan kana bex motumma isan kana wantan hubatu fakagariti yechu sani wajin biyet marira jirani yechu qamni kun biyegale qamni labao kana atwa oji tokome jila kana khaysa ni jirani yechu tanafu jilli kun labaon atwa oji tokom ratti jila city fi kana unda duranu qopaysa ni jirani baganagan walibak insikhun khamilki walibak insikhun khatukum majabais walibak insikhun khaif duratar kanfat walibak insikhun khanifi milkin ugadati ruftu fi qabso oromo tifu gasaniyechu at least khara ilman jarra bagada ratto jachatur hundafi khara labaun ratto jachatur hundafi khara ilman general waqo gutur ratto jachatur hundafi khara general khamal galchuda kawaun ratto jachatur hundaw oromia gutu khaysat bititun humna irre guddo katawtes shakkin qabnu yechu baa gudda wanni biyedaqe jilli amanta ne biyedaqe khunis jilli biyedaqe khun jila biyedaqe qabso oromo ratti gufu tahumit jila biyedaqe sochi qayron oftu ratti gufu tahumit jila biyedaqe motumana no oromia dadab sisumit
jiila biyya dhaqee mootummaa Dr. Abiy Ahmed dadhabsiisuu miti. Jiila biyya dhaqee mootummaa naannoo Oromiyaa Obbo Lammaa Magarsaatiif tumsa ta'u. Jiila biyya dhaqee mootummaa muumicha ministeeraa Dr. Abiyyiif tumsa ta'u. Jiila dhaqee isaanirra dabalamu. Nuti jiila dhaqee isaan cinaa caca'ee gogaraa luluun barbaannu. Dhaaba isaan cinaa gogaraa luluun barbaannu. Dhaaba isaan cinaa deemee isaanirra nama kaasuun barbaannu. Dhaaba isaanii wajjin waraabeeyyii guusuu barbaanna nuti. Dhaaba isaanii wajjin kaayoo qabaatee mul'ata qabaatee isaanii wajjin waraabeeyyii guusuu barbaanna. Dhaaba isaanii wajjin milkii Oromoo taammaan tana harkatamte tana ta Oromoon masaraa mootummaa seente tana irra ciccanii akka Oromoon masaraa mootummaa keessatti hin baanee fi bakki Oromoo irraa irratti hundi Oromoof guutamtu qaawa jiru hunda qaawa guutuuf qaama sana akka isaan ta'an barbaanna jechuudha. Tanaafuu jilli biyya dhaqe kun kaleessa kaanii ganama kana seenan kun simannaan isaan mootummaadhaan isaanii godhamteef agartanii interviiw isaan mootummaadhaan godhamteef agartanii hedduu gammachuurraa qabnaa jechuudha. Konoleen Abbaba Garasuudhaa warreen qaama jiila kana keessa jiru keessaa tokko jechuudha. Achitti isaan eegee isaan simatee qaama mootummaatii wajjin marii gaggeessuudhaaf xurreen banamtee fi jirti jenne bagarabbiin lafa roorroo itti fudhachuu dadhabdanii dhugaa uummata keessaniitiif falmuudhaaf irraa baataniif ilmaan Oromootiin ilma Oromootiin ilma abbaa gadaatiin afeeramtanii lafa teessan biyya teessan uummata keessan keessatti nagayaan dheeyxanii isiniin jenna jiilli dheeyxan kun. Jiilli kun jiila adeemsa jiru kana hundaa'u mootummaadhaa wajjin mari'achuudhaan mootummaa wajjin walaasa'uudhaan milkii qabsoo Oromoo tan irra milkeessan irratti akeekkataa fi imaammata kaayyachuudhaan waan hojjechuu qabanii fi waan ta'uu qabanirra wal mari'atanii achi booda akka takkaan dhaga'aminii fi takkaan hin beekaminitti jeneraal Kamaal Galchuutis lafa isaatii fi biyya isaatii fi uummata isaa keessatti galuudhaaf daandiin saaqamee jira jechuudha. Jilli kun marii jeneraal Kamaal Galchuudhaa muumicha ministeeraa Dr. Abiy wajjin Ugaandaa irratti fuullee fi fuulletti ifaaf laametti jechuudha. Face to face fuula dura wal taa'anii akkanatti ija keessa wal laalanii tan nuti beeynuuf hin beeyne keessa walaasawanii mari'atanii irra walii galaniin tartiiba kanaan akka deemtu irratti murtaa'uudhaan jilli duraa ergame jechuudha. Jilli kun jillitti aanu ni jiraata. Jillitti aanu kan jeneraal Kamaal Galchuutiin hoogganamu. Jillitti aanu kan jeneraal Kamaal Galchuutiin hoogganamu kun jiila akka goonni biyya galetti jiila simannaa gootaatiin godhamuu qabuuf jiila galata gootaatiin simatamuu qabu akka ta'u abdii qabu guddaa qabnaa jechuudha. Qeeroonis irra dalagaa jirti. Uummanni biyya keessa jirus irra dalagaa jira. Jilli kun gaafa biyya dhaqe biyyatti arku teenyaa jechuudha. Who knows yoo ammaas biyya jiraatan. We don't know. So jilli kun biyya jiraachuu malanii dhokatanii. So biyya keessa jiraachuu malanii. We don't know. So arkuuf taanyaa jechuudha. Jilli kun jabaachuudha qabaa. Uummanni Oromoodhaa baga gammaddan warri cichuudhaan jeneraal Kamaal Galchuutii wajjin haqanni qabuuf. Dhugaanni qabuuf qabsoonni ba'eef hubattanii roorroon gandummaa hogguu isarratti deemtu dhagaatti darbuu diddan warri hogguu gandaan isa xiqqeessuudhaaf namni irra duuluu diddan warri dhugaanni qabuuf isa cinaa dhaabbattan warri haqanni qabuuf isaa tumsitan warri cubbuudhaan isarratti hin bobbahin warri eenyummaa isaatii fi maalummaa isaa beeytanii qabsoon inni gaggeessu diiru tun qabsoo sabaati malee qabsoo gandaatii miti jettanii isarra bobba'uurra isa cinaa dhaabbachuurratti isa xiqqeessuurra isa guddisuurratti isa maqaa balleessuurratti isa maqaasaa kabachiisuurratti jaarmee inni amane akka milkoo inni taasisuurratti akka milkaa'uurratti jaarmee inni amane yeroon geesse si nafeera jaarmee inni amane. Humna akka dhabuurratti dalaguu osoo hin ta'in humna akka harkatuurratti kaayoon itti amane dagaagaa jabaachaa guyyaa irraatiif geessurra warri dalagaa turtan hundinuu ilmaan Oromoo qulqulluun ilmaan Oromoo jabina Oromootiif qabsoo Oromoo keessa waan deemu beeyta warri isa bira guyyaa rakkoo dhaabbachaa turtan
galata gudda qabdan baga baa ba'ii teessanii fi lafaatii teessan rabbiin asiin ga'e jenna jechuudha. It's not an easy. Waan laaftuu miti. Wanni isin hojjettan waan laaftuu miti. Qabsoonni dhumattee fi miti kafaaruu tan walii kannaa jiru. Qabsoon raawwatee fi miti haaqa kana walii himaa jiru. Nama xiqqoo nama galateeffachuu bareetu guddoorran nama galateeffata. Osoo har'aan tana cicha qabaattanii jeneraal Kamaal jala cichuu baattan. Osoo har'aan tana cicha qabaattanii jeneraal Kamaal jalatti goggoguu baattan. Osoo har'aan tana hogguu inni xiqqeessamuu barbaadu xiqqeessitanii har'a namni mukaan isa garagalchuun jiraatu ture. Jaarmeen itti amane osoo hobatti fuuf jettanii achi darbitanii humna isaa wajjin taatanii jabina isaa wajjin uummachuu irratti dalaguu baattanii har'a jaarmee afur if jalatti hiriirsee irree guddoo ifi ol qabaatee maqaa qabsoo gandaatiin deema jahu san irraa cabsitanii. Maqaa qabsoo Oromootiif akka deemuu fi qabsoo Oromoo san milkeessuudhaaf akka inni deemu dhugaadhaan isaa mirkaneessitanii ilma Oromootiin wajjin qabsoo hin eettanii warri isaa cinaa dhaabbattanii adawwii qabsoo Oromoo hunda laamsheessaa turtan galata qabdan. Yoo tanarratti isin galateeffachuu hin dandeenye osoo biyya bilisoomsanii biyya qabatanii isin galateeffachuu hin danda'an galanni xiqqaan qabu. Kanaafuu ammallee amnitii eegalamteen xumuramne. Ammallee amniti eegalamte galman geenye. Ammallee kaayoon eegalamte galman geenye. Ammoo firiileen galmaa, firiileen kaayoodhaa, firiileen imaammataa mul'achaa jiran. Isii tanarratti jabaachuudhaan hogguu bari'uu deemuun dukkantiin heddummaatti. Tanaafuu yeroo ammaa yeroo durii olitti jechuudha. Ilmaan sooreessa jaarraa abbaa gadaa, ilmaan jeneraal Waaqoo guutuudhaa. Obboleeyyan jaallee nadhii gammadaa ilmaan Laggasaa Wagiidhaa ilmaan jeneraal Taaddasaa Birruudhaa ilmaan obboleeyyan Badhoo Badhaasaadhaa Baaruu Tumsaadhaa ilmaan Oromoo hundinuu tadduur caalatti isa harka cichuudhaan tumsa guddaa isaa ooluudhaan akka qabsoon isaas milkooytuu fi imaammanni isaa milkaa'u akka innillee humna addaa mootummaa tanaa wajjin waraabeeyyii guyisuu fi dhabamsiisuu lafa Oromiyaatiif Itoophiyaa sana keessaa danda'an irratti. Irree guddoo qeerroo fi uummanni biyya keessa jirtan warri isa faana goggogaatii fi irra cichaa turtan hundinuu ta dur daran hamilee cimtuu fi kakaatuudhaan kutannoo fi murannoo dur qabdanii olitti hamilee teessan jabeessuudhaan jeneraal Kamaal galchuu cinaa dhaabbachuudhaan imaammata isaa kana kan muummicha ministeeraa keenya Dr. Abiy Ahmed ittiin milkaa'u pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa keenya obbo Lammaa Magarsaa ittiin milkaa'u. Akka tumsa isa cinaa dhaabbattan ammallee irra deddeebinee wal yaadachiisuun dirqama taatii jechuudha. Ammallee irra deddeebinee wal yaadachiisuun dirqama taatii jechuudha. Tanaafuu ilmaan Oromoo hundinuu ka waan kana jala cichuudhaan guyyaan irraa kun akka dhugoomu taasisuu irratti hojjechaa turtan hundinuu rabbiin urmii isin dheereessee bilisummaa Oromoodhaa isin agarsiisuu isin hin jenne galatoomaa isin hin jenne jechuudha. Warreen ammaas karaa daandii tokkummaa kana hundaa fi daandii walii baqinsaa kana hundaaf saayixanii halkanii guyyaa garaagarummaa jirtu xiqqeessuudhaan humna jirtu tokkoomsuudhaan waan dhugaarra wal amanuudhaan akka ilmaan haadhaatti akka ilmaan abbaatti wal qabachuudhaan kaayoo kadhee jeneraal Waaqoo Guutuutiif ijaarraan abbaa gadaa gaggeessaa turan arra ilmaan isaanii fuutanii galmaan ga'uudhaaf walii galtanii ilmaan Oromoo kan biraatii wajjin humna taatanii tarkaanfachuudhaaf hojjechaa jiraachuun keessan. Ka akka malee isinitti boonnuu fi warra kaayoo abbaa nyaatee maqaa abbaa balleesse kan taane taasisu irratti hojii boonsaa warra hojjettanii galatoomaa isin hin jenne jechuudha. Galatoomaa isin hin jenne. Araaraan tana gammachuun kaayoo teenya keessaa laffaatii teenya keessaa cinaan galma nuu geessee jirti. Waan ilaa irraatti itti laffaa'aa turre bareen afran shanan dabre hunda dhokattuu itti laffaa'aa turre ta namni quban qabne itti laffaa'aa turre tokkoomsuu irratti itti laffaa'aa turre. Walgayii za'a afurii fi shan hunda telefoonaan haasawaa turre qaamaan haasawamaa turte hanga aduun bariitee dhiitee bariitu guyyaa lamafaa walirratti dhaabuudhaan jechuudha osoo rafiin dalagamaa turte nan yaadadha jechuudha tokkummaan akkanumatti hin dhufne tokkummaan akkanuma dhuftu hin jirtu saniifuu garaagarummaa ifii xiqqeessuudhaan tokkummaa ifii kana jabeessuudhaan maal godhu qabnarratti ilaalcha garagaraa kan jiru hundaa'u zuuganii karaa tolchanii xurree karaa tokkorra deebisuudhaaf. Hujiin hojjetamte laaftuudhaa miti warree waan sana hojjechaa turtan hundaafu hoggansoota waan kana keessaa
warra maskiriina kana gubbatti mul'anne warra maqaan keessan akka ka'u namni hin beekne hundaa'u galatoomaa isiniin jennaa jechuu warra iskiriina dubbaa dalaydan hunda kawaalaachin bizuu sa'ochi hallu warra nu duuba waa hedduu dalagu jiru jira warri san hundaa'u galatoomaa isiniin jennaa jechuu jilli kun biyya dhaqee jira milkiidhaan akka deebi'u taa'u shakkii takka hin qabnu egas booda jilli itti aanu biyya ni deema ta'a waliin agarru ta'a jechuu. Ammoo gammachuu nuti qabnu fooyyeedhaa miti. Hundaa olitti jeneraal Kamaal Galchuu bakka jirtutti ilmaan Oromooti jecha biyyaa baate deebi'u jirta. Namni biyyaa bee ba'aa bahee guddoo keessa dabra. Laffaatii hedduu keessa dabra. Adeemsa keessa dabartee hundarraa muuxannoo beekumsa gurguddaa harkattee jirta. Arraan tan ammaas lafatti kabajaa qabaachaa turte san lafa haadhateeti, lafa abbaa keeti, lafa biyyateetitti jiila kan akka dhaqan goosisaa jirta. Tanaafuu hedduu galatoomi. Baga rabbiin si gammachiisee isin jenna jechuudha. Jeneraaloonni qabsoo Oromoo haqaa roorroo Oromoo fudhachuu diddanii biyyarraa baatan hundinuu wadama damarmee hedma caalaan labbaachu. Yeroon tadabalamuuti. Yeroon ta'ida'amuuti maantana. Wal cinaa gogaraa luluufi miti. Warri nama cinaa ceetanii gogaraa luluudhaa yaatan hafa'a. Kun injifannoo guddoodha jechuudha. Warri maantana biyya keessa ganama kana amma gizeen ilaalu hanga ganama kana zaajaati moo torbaan inni dhagaa turte. I was following them. Eegana rafee ka'e malee. Wantaan godhaa turte. Hogguun laalu kan olii labbaba garasuu achitti isaan eegee jara kana hundaa'u sissimatee jarri lafa Oromiyaa irra jatee hogguun laalu. I was crying. Emotionally jechuun osoo ifi kuban qabne imaan irraa bu'a jechuun. Biyya fi jechuun waan laaftu miti. Ummata fi jechuun waan laaftu miti. Waan laaffatee miti ka biyyarraa nama baasu. Waan jabaatee biyyarraa nama baasa. Arraan tana karaan haalli mijjaa'ee muummichi ministeraa kana xurree tana saaqee biyya nama yaamusaatiif tumsa muummicha ministeraa Dr. Abiyyiif akka taanu dirqamna jechuudha. Tumsa pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Lammaa Magarsaa akka taanu dirqa jechuudha. Carraa kanaaf ulaa qabane isaan kana. Gootota gaafa xiiqiidhaa jechuudha. Gootota guyyaa rakkoodhaa warra gara sabaa aane isaan kana cinaa dhaabbachuun dirqama taatii jechuudha. Dhaabnummaan kara biyyaa deemu hundiyuu yaada gargar qooduudhaa fi nama kana humna dhadhamaasuudhaa divaayisiif aayidiyaa dhiisee dhaaba karaa tokkummaatii fi humna deemaa jirtu tana daranuu cimsanii galmaan ga'uudhaa irratti hojjechuu qaban. Maqaaf akka dhaabaatti agalanii malee akka Oromootti hojjechuu qaba dhaabni hundinuu. Maqaaf akka dhaabaatti agaluu malee biyya keessatti akka Oromootti hojjechuu qaba diina moohuudhaaf. Diina moo'uudhaaf akkasitti hojjechuu qaba. Tana sirritti namuu beeku qaba. Tana irratti wanni nuti sappoortii wal goonuu jechuudha. Nama Dr. Abiy kuffisuu barbaadu wajjin sappoortii goonuuti. Nama muummicha ministeeraa pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaatti isarratti uummata Oromoodhaa kan naannoo Oromiyaa keessa jiru irra kaasuu barbaadu yaaduma akkasiitu nama yaadu dhaaba akkasiin barbaadnu jechuudha. Nuti dhaaba hedduminarraa kasaaraadha oomishanne malee Oromoon bu'aan oomishanne hin jiru. Tanaaf dhaabni Oromootu akka tokkoomu barbaanna. Tanaaf dhaabni Oromoo akka walis siqu barbaanna. Baasa dhaabni kun maqaaleen dhaabaa kun kan ittiin galan haa ta'u malee hojiin hojjetamuu qabdu ta'u Oromootiifi Oromiyaati. Dubbii Oromootiifi Oromiyaati tamma booda biyya keessatti hojjechuu qabdu. Tanuma wanni dhaabnuuf dhaabota kaafa OFCdhaas. Tanuma kan dhaabnuuf dhaabota biraatis. Dhaaba biyyattiin galee uummata kanaa hojii dhaabbadha jedhu kan biyya keessa jirus hundinuu tuumsa obbo Lammaatiifi Dr. Abiy ta'uudha malee morkitoota obbo Lammaatiifi Dr. Abiy ta'uun yeroon isaa ammaa miti. Amata 6 torba booda eeggadhaa. For the next amata 2 5 amata 7 booda eeggadhaa wal dorgomuuf. Daatis akka keenyatti akka yaadnu amata 7 booda isaan dorgomuudhaaf eeggadha. Warri isaaniin qabsoo siyaasaa qabuu barbaadu.
hanga warabeejin haxaawwamtee dhumtu, hanga warabeejin xixiqqoon haxaawwamtee dhumtu, hanga masraabeeta keessaa sekireetariin isaanii hundi haxaawwamtee dhumtu, hangaanii fi bakkayyuurraa wanti hundi qulqulloytu, hanga Oromiyaan daangaanis guutuu guutuu kabajamee namni nagaan bobba'ee galuun danda'amu, hanga ilmi Oromoodhaa reebamee jedhamuu fi ajjeefamuu daangaarraatiif kun hundi dhaabbatu, hanga warri naannoo daangaarratti mootummaa naannoo Oromiyaa kanaa fi uummata Oromoo jeeqaa jiru bakka godhatanii, hanga waraabeeyyiin ganda keessaa fi bakka walgayiitiif kan waa dhodhoostu tun magaalaa hunda keessaa qe'ee isaaniitti fi bakka irraa dhufanii deebi'anii, hangaanii fi sirni dimokiraasiidhaa lafa qabatu, hanga mootummaa tana keessatti irreen Oromoodhaa heddummaattee, humniti Oromoodhaa jabaattee, olaantummaan Oromoo osoo hin taane ilmaan Oromoo sabaasablimmii hunda walqixa bulchuudhaaf humniti isaanii irreen isaanii afgaara manaatii fi hidhannoo manaatii wajji walqixxaatee deemutti, hanga ilmaan Oromoo kun karayyuun wanni dantaa isaanii galtee keessaa alaan humna takka taanii deemanitti, hanga inni kun naannoo Itoophiyaa jirtu tan akkuma qabatee jirtutti addunyaa taan hunda qabatee fixutti, hanga kana hunda yeroo fudhata. Yeroon amma inni irree jirutu yeroo Haayilemaariyaam amataa fi wayii hafe gisee tun dhumte amata shan ka filmaata ka innitti aanu jiraa jechuudha Dooktar Abiy. Kana lameen gisee olitti daate amata torban taa'a jechuudha xiqqaatu. Amata torban kanaa booda wal dorgomuudhaaf qophaa'a yoo qophooytan. Amata torban kana booda. Amma immoo lammaadhaa fi Abiy wajjin hojjechuudhaaf qophaa'a. Dhugaa jirtu tana. Karaa jirtu tana. Amma lammaa fi Abiy wajjin qabsoo wal qabuu dhaabni deemu kamu. Akka dhuunfaattis namni isaanirra bobba'u kamu ergama diinaa qabaa jechuudha. Namni isaan kanaa wajji qabsoo qabu. Namni isaan kanarra bobba'u. Namni isaan kanaa fi uummata wal kaasuu barbaadu sababa fadheen, sababa filmaata haa ta'u, sababa nageenyaa haa ta'u, sababa maarree haa ta'u, wahuma fadheenu. Isaan kanarra nama kaasuu namni barbaadu ergama diinaa qaba, jibbaa isaanii qaba, kufaatii isaanii barbaachuu jiraa jechuudha. Laayina biraatii wajjin walitti hidhamee jiraa jechuudha. There is no time ammaan tana yeroon isaan kanarratti qabsoo goonu. We can't afford that. Ammaan tana san affording goonu. Warri shakkii qabdan ammallee wayyaaneedhaa fi OPDO walillollee, wayyaaneedhaa fi Dooktar Abiy walillollee jettanii dheengadda shakkii keessan ni fixattan jedhee yaada. Warri ammallee shakkii qabdan obbo Lammaadhaa fi wayyaanee walillollee jettanii, muummichi ministeraatii fi wayyaanee walillollee jettanii, warri ammallee shakkii qabdan boombiin dheengadda Dooktar Abiy ajjeesuuf darbatamte san shakkii teessan isin keessaa haqa jennee yaanna. Ammallee warri shakkita yoo jiraatan isa ajjeesuuf tattaaffiin godhamte san jarri kun dhugumaan wal lolanii jiranii sii galuu qabdi jettu. Akkatti eegas booda uummata ofiisa keessaa inni xaraguu jiruu fi waan godhamu jiru ta'a agartan hundinuu isiniif galuu qabdi jechu. Tanaafuu warri siyaasaa hin beeknee fi warri siyaasaa istii beeytan ammaas dubbii kanaarraa dhaabbachuu qabdani jechu. Yeroon amma we can't afford waliif nuti qabsoo wal qabuun, Oromoon qabsoo wal qabuun, jarmeeyni qabsoo wal qabuun we can't afford jechuudha. Tanaaf namoota Dooktar Abiy tuqan hin dhiisne, nama jarmee isaanii tuqu hin dhiisnu, nama isaan deeggaru qofa barbaanna nuti ma. Nama isaan cinaa dhaabbatu qofa barbaanna, nama isaaniif humna ta'uu barbaanna, nama dhagaa xiqqaa isaaniif achi kennu barbaanna malee, nama dhagaa nama biraatii wajjin isaan irratti taratu hin barbaannu nuti maanta. Abbuma fadheewu taanaan bu'aadha nuu hin qabne. Bu'aa Oromoof hin qabu, kaayoo Oromootiif hin qabu, galma Oromootiif hin qabu, wahuma takka diinaa bu'aa qaba malee isaan kanaa wajjin sababa fadheenu qabsoo wal qabuun numan taane jechuudha. Numan taane. Sittaallimuutu qaraallachuu warri mircaa jettan hundi sittaallimuutu qaraallachuu. Amat torba boodaaf qophaa'a mircaadhaaf yoo feetan. Amat torba booda mircaadhaaf qophaa'a. Hanga amat torbaa amata shananitti aanuu fi amata lameen Haayilemaariyaam kana hangana keessatti wanni walqixxaachuu qabu hangan qabu. Hanga wanni kun walqixxaatu yoo ammaan immoo baatii amata lameen kana keessatti qabsoo ol qabnee mircaa goona kayyattan taate barra wahumaa Abiy tolchee balleessuu yaatan. Wahumaa Abiy tolchee balleessuuf yaatan. Manumaa Abiy jaaruu jiruu diiguu yaatan. Humna Abiy wajji dhaabbachuu jirtu ta'e yeroo Abiy irra dachaasuu yaatan.
Hubna abiyi wajin da batte warabe yari udemtu. Warabe yirra dor kitani abiyi diru yatan. Lemma diru yatan. We can't afford that. Isn't it in this? No. Fadi do dubiti nuti. Ni beyna khara dubin demtu. Mali vaka demtu beyna. Isn't it in this? Sani vu warri ma khara san deyata nuti. Tindish sab sab bar gujachun. Malas goda arka khaysan. Debi sa khara sani ras. Debi ay sinin jan nechun. Mali buadan kab neysan kanaf. Warra warabe yirra lolu jiru. Jolle oromo da kairo tar. Ta warabe yirre bu jirtu. Warabe yirra as debi stani abi yi filama rabu basu yatan. O pidio rabu basu yatan. Maka opidiotin. Amma yaron sanimiti. Yaron amma ta jarmaya oji dorgom sisnu miti. No. Yaron amma ta ilma oromoti oji oromo ndabatu du bi jarmaya chikhae. Sanivu humniti oromo hundinu. Amata lamenka na kaisa filmani ato yoka jamutate. Humna oromo mekata bi adachira malala. Baka meka toromo na dabati lala. Jarmaya meka toromo na dahiramti lala. Nam mekatu isankarera dulu ta lala. Humna la jarawa yane da warabe yi guyatana guyadi dan biye rabani khani isanu mahundaw bakataka tap tap godani kani wal farqanu fitani kharaban tiyechu khufati tenya kharasa aitiyechu akanu timilko ene kharasa aitiyechu akanu tikhufnu kharasa aitiyechu beta mangistin warka senten warka basu daf kharasa aitiyechu bulchin selman oromo warka qaban isaner ka khufisu daf kharasa aitiyechu Oromon kabachu te sunjirtu, kabiratu kabachu daf dufayetu. Isan sanifyo kharami jaysuf kayo kaban nemale. Yo ilman oromo kham betamangisti khaysa jirukhan betamangisti khaysa gabbasu daf kayo kaban nemale. Yo wana madero bolamma dafi doktarabi godu jirantane ramufanno kaban nemale. Yo dugadar ilman oromo tane onni demuko kanugalu tat. Khasi asan nugal tutat, barala menkana khaysa ti filmata bilo nagarillam. Himbar bachisu. Wal kufisu fi kuni. Filman niote barale menka deboda barrisha nidame. At least akka nutian nut. Amata torban samboda le. Yo filmata jame angasi warabe yin hundille. Kharak abachumalti. Wahed dulle kharak abachumalti. Ilman oromolle irre horu dandan. Wal dorgum midaf namni len humna horu danda. Akka jarme tadababaye namni kun. Wallolu osonten siyasa sa dirre behe ibsate umanne khafa du khaysa fila churati khara wal kitat yo khan adem sa si san devi suyana etu yo filmata khajan nutati amata lamayin kana khaysat tana sirri tuwachu kabdan warren jarma dadda khaysa jirtan hundinu yo amata lamayin kana khaysa filmata khajan nutati mafankile mangistin itopia reta kadufte abiji vi jarri khunu nabamani Warani ni vyakafa deti wani fadeka motumata na kabatu taasisura af karami jaysa. Buang kabu. Enu mamir chawan janu mbarban nunuti. Biti manta deta chawum sarra jirti. Jijira marra jirti. Gedder sarra jirti. Tanafu wan wal sirra ujiru jira. Bijana goyak abdu mircha goda. Bijana goyak abdu tu filmata goda. Bijatas gabboite filmata goda. Bija wawundisi wal kitate filmata goda. Wawundisi tu wal kitane wawang kada radabru yodandan. Indan dani oromo na mo isa cina da batani isa kan humneisu isa oji dorgomani isa tikeisu mit humne isa da batu gargar qoddachun oromo da baralemen kana kaysatti buata kan qabtu buata wanni bua qabu isa cina jarmen undi jarmen za khisha sa khisa fi onne sa khisa khayete isa cina da batchutu hegare sanivu akafete biyete khisa sosote mirgana ka so itu khanam ni sirrebne halami jeifachu Wal dorgomi duga sanif. Khara turre sa kachura. Te tumafu. Sanifu tanarat. Akkag sirri tiyadun barbachi sa. Hamile da yaun nufesi su. Siyasa da la lea udan barbachi sa. Bu afi khasarasi madalu nufesi sa. Isan jala chufi jubbu miti. Ilma bagadatu bi masara khaysa jira. O bolam ma magar sa toa chika arkakaba. Adet ayyivad duba jira. Gamananis jarri edutu jira. Gamana wal kawani. Ful dura tar kamfachu. If dura demud walira bobboud amiti tanafu tanadamnaf nut jilamma biyedek emundafu warren brati visunta sanitifu khutawuda qabaye nechuda gaba brati warra general kamal galchu wojin jirtan ilman oromo hundinu khaysatta mantani isa kana afda battanu hundinu degger sasagar si sudaf surasa sura atwaoda tv alaba atwao tanja jarra bagadatin Hogganamtu alaba sanni beitani
alaba atwao tamman tan general kamal fudate jiru tajarra bagada ta urjin qamne ta fekan ten ta dugasan namu profiler khaye chudan sura general kamal galchu gota khenya profiler khaye chudan degerse isa qamnu fi jalale isa qamnu garsi surati worri isatta mantani fi rorro inni qabso oromotif keisa debretta mantanu dinu sangodu dan degerse saibsun ni dan deisan barbachi sada jenne te amanna yechu garabiratin yeron geise as keisa jirta takata kana barreisi yeron geise yeron geise yeron geise me takata kana ya okay akam jirta jalan gasa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh baga jiratte harda dugasi mudafiyota e medi fama nago diero inda gama dugasi mufota te jala sinjeda ubulesa sinjeda qabsawa sinjeda I don't know which word to use jecha kama kafayeda muhimbeku hunda'ol guya ilminama gadin bayin guya ilminama dubbachu da mata gadi qabate so datut irrajal qabde addadrum maran qabson ummat oromo ta darka har darage te kanar akka getu gahin ati tabatati turte shorri ati tabatati turte shorati kanamit hanga himata mutitti demamun kanada irra hanga darba mutitti sitti adamun wanti tatamati turan sun hundi hanga e get amma lubbu kan kesi gala fanna jedam san hunda hidratti darbamati turun sun hund wan qabataman adlafratti dalagati turte sanunda kijiba wanin jirre jedame ololli garagara asifi biyettillanga gautti demamati turun sunun dabre wontoni guyasan jalqabaman harda hujitti kamu isati alaba on garam atwa oda walitti makame atwa ota u isati hunda dura baga gammadde guya kada bagoli rabbina sin dugay sin jeda galatomi baga walin gammanne warramulanne du kada duba jiru jira isan saninis galanne khaysanin jan ana ol duga adam namni midiya ramulatu nama murasa dudda kenna mona dudda kenna duba mbotu na heddu jira kamisensen tain kayada ken kamallaka nu gargara wa heddu namni nu boda dabati kawalle gochu dadabe hamtu daba kana hamtu ogansa kana hamdu kayo kada yero yadan lakisa sirri biti jede wori dudda duba do so bi sen sen dille defend goda dur heddu jira kanaf galanni wanti guya da irra gahame galata nama lama afsadi yoki media irra wor asbane mu dubannu qofo so intan worra dudda duban jabata karan haqa kana karagari irra jirtani dugan isinar ka jirti dugan tuti maguya to ko moti worri jadaati turta rundu li kesenu baga gammadani gammachu isa kesa wan ajaib sha kesa colonel baba garasu akke e guin beka ture ammo nama biyarra hardu magale hardu manguddo voltaji sanarra argamte duai isa ngodaati turan wan ajaibati ya rabbi galata keti umman oromo wan inni debote demun akami akka qabon na agar sise kana umman oromo duain asitille kale selle erga kiye kesa duai goda wanti barban akamil koftu jenne ture worri biyalle akasum ummat sana qebale duai ajaiba godan ibsisan kenalille dagenne jirra kuni kanna agar sisu qabso ummat oromo jalqabamu male dumachu dabiji wanti eddo kana nu dabe qabso ummat oromo gubiyarra be anguya biye kana duf aba o adda arga jede duf aba o humna goda aba o lencha fi gachina sab orom otan biyetti ansen ambe kusan arga jeden dufe yo asimba wambo wonte arge falla sananat tati wogota murasa qabso ke sabane lafata atturi boda garu yero dugan takka oso duga argan oso namni jallisu duga rabbi fojjata male namaf jedani timiti gota bira kan dabat gotum ma isa sanan buana abusa wanti biyasa isabasi analle wan biyana base sabagutu wan biyana base yedenne timbira dabacha turre male ango danta sumuni achike sami sense argatu tokolle ninjiru de garan tokolle ninjiru sabake naf qabsa turre sabasan tu faida rargata abban biya qero qabson tun amalle
qeerro abbaa biyyaa gochuudhaaf male asii fi galii galanii aangoo qabachuudhaaf akka hin taane sabni biyya jiruu fi biyya alaa jirullee kana sirritti hubachuu danda'u qaba. Har'allee sababni yeroo kana keessatti yeroo murteessaa kana keessa gara biyyaa dhaabni kun akka galu murtaa'eef Dr. Abiy affeeruu qofa osoo hin taane yeroon kun qeerroo Oromootti dabalamanii lubbuu ofii yeroo itti kennuunillee madu duutillee yeroo dhufuunillee maltu akka ta'e beekeeti dhaabni kun galma isaa gara biyyaatti akka sirreeffate. Malee Dr. Abiy fa'aa asfaaltii tolchaniiranii asfaaltii sanirra deemnee saba keenya keessatti hojjannaa yookiin galleetiin achi awwaalamnaa jechuudhaa miti. Lubbuu barbaachi taanaan lubbuu kennu, beekumsa barbaachi taanaan beekumsa kennu, qabeenya gaafa taanaan qabeenya kennu, waan barbaachisu hunda akka har'a yoo xiqqaate dhiiga har'a Dr. Abiy kennan sanillee jilli kunillee hin kenna abdii jedhuun qaba. Waan ta'uu qabu, waan Oromoon godhuu qabu kamuu gochuudhaafi ilmaan Oromoo biyya alaa ta'anii akkaataan biyyatti deebi'amu rakkisaa ta'ee jennaan haalli mijaahuu dadhabamee jennaan hanga ammaatu biyya alaa turame malee silaa akka yaadameen 2015 akkuma kawaa on dhaabateen silaa sochiin biyya keessatti galaa ture. Rabbiin galannaa ga'u yeroo waggoota muraasaa keessatti har'allee hin yaadan. September 2016 September guyyaa 5 fakkaata. Guyyaa fidoon guyyaa goototaa Saint Paul Minneapolis keessatti kabaju akka tasaa ta'ee waltajjii sanirratti carraa argate. Yeroo duraatiif uummata Harargee ka keessatti dalagaa ture. Yeroo biyyana as ba'een siyaasaan Oromoo ABO'dhaan hoogganamte dhugaan jirtu. Addaan caccabdee nama gandaan galchanii fixanii turan. Guyyaa jalqabaatiif uummata Harargee amata 12 ol keessatti hojjataatiin ba'e kamaalummaa isaa beeku kamaalummaa kiyya na beeku waltajjii maqabsoo Oromoo irratti argachuudhaaf rakkoo guddaa natti ta'ee ture. Guyyaa affeerraa sanarratti akka tasaa argate. Waltajjii sanarratti argamee uummata sana wajjin mariin guyyaa sana goone achi durallee isiniif. Obboleessi kiyya tokko kan maqaa isaa tuquu danda'u Abdurrazzaq kan jedhamu ollaa kan kee kajiru si wajjin wanti kan jiru sochiin jarri godhan har'a yogguu dhaabni kunniin walitti makamuu bira darbee wal qabatee biyyatti galu. Kanaa ol wanti nama gammachiisu hin jiru. Kanaa ol wanti nama boonsu hin jiru. Qabsoon qeerroon goote bu'aan isaa argamee jira. Har'allee borullee biyya galuudhaan kan dhaabatamuu miti. Ganaa wareegama barbaachisa hojiin bal'aan fuuldura kennan nu eeggata har'a asii gallee aangoodhaaf wanti ati jette sun aangoodhaaf fiiguu akka hin taane uummanni kun beekuudhaan marii uummata kana wajjin gochuun yoo dogongorallee argitan dogongoraa qabdanii bakka kana sirraa jechuudhaan yoo waan gaarii argitan jabaadhaa waan gaarii hojjataa jirtan jechuudhaan dhaabni kun gurmuu qaama biyya keessatti jijjiirama fide kanaaf ta'ee qabsoon uummata Oromoo boqonnaa kanarraa boqonnaa biraatitti akka ceetu gochuu waan ta'eef uummanni Oromiyaa, uummanni sabaaf sablammoonni biyya sanaa qabsoo waan afaaniin odeeffamu osoo hin taane qaamatamaa wanti hojjetamuu fi akka ajaa'ibaatitti ilma namaa kamiyyuu gammachuu irraa argachuu dandeenyuu fi bu'aan achirraa dhufu ka Oromoo qofaa osoo hin taane mirgi sabaaf sablammoota kamiitu akkaataa seerri biyyattii sanaa taa'een adda durummaadhaan gaafii sabni sun kaasu fakkeenya sii kaasu sabni sidaamaa nuti naannoo ta'uu qabna jedhee yeroo falmu yeroo mootummaan EPRDF ukkaamseera taa'u dhaabni keenna gaafiin saba sanaa deebi'uu qaba kaayyoo jedhu qaba. Sabni sun miidhamee abbaa inni hin barbaanne jalatti buluu hin qabu kaayyoo jedhu qaba. Sabni sidaamaa ufaa bulchuudha. Akkuma Oromoon ufaa bulchu jennu qabeenya keenya abbaa haa taanu jennu dhaabni sunillee naannoo sunillee sabni biraallee qabeenya isaa irratti abbaa ta'uu qaba kan jedhu ejjennoon kun waan ofiif hawwinu alagaafillee hawwina waan ofiif hawwinu saboota biraatiifillee dhaabni kun waan hawwuuf saboonni biroollee sabaaf sablammoonni biyyattii san keessatti argaman waan kana beekanii Oromoon akka durii Oromoo biyya fottonsu Oromoo biyya diigu Oromoo diigumsa malee biyya bulchuu hin dandeenye jedhaniitiin wanti yaadan sun bira dabree herrega salphaadhaan mallattoo herregaa xiqqoodhaan ida'uu hir'isuufi hiruu kutaa tokkorraa manarraa kaanee nuti barannu kana fayyadamuudhaan mallattoo herregaa siyaasatti jijjiire Dr. Abiy fidee jaalala biyyattii sana keessa buusuun sun uummanni Oromoo biyya Afrikaa Itoophiyaadhaa miti adunyaallee bulchuudhaafi dandeettii inni qabu. Garuu dandeettii inni qabu kun karaa ittiin ol bahu dhabee kan ukkaamamee jaarraadhaa oliif kan dhiitame. Sirni gadaa Oromoo abbootii gadaa 72 hanga irra gahame kun osoo of duuba deebinee waggaa 88
baay'inni zamana meeqa ta'u kun Oromoon maal akka taate kan agarsiisu, kan nama barsiisu ilmaan Oromoo kana booda bakka jirrutti sirni gadaa maal akka taane qaamatti muuxannee beeku. Oromoon kan mirga namaa hin dhiibne, Oromoon kan amantii namaa hin tunne, Oromoon waan godhuu barbaadu kamuu kamariidhaan godhu akka ta'e beekanii akka waliin dhaabatan. Warroonni filannoodhaaf jennee asii achi fiigaa jirullee yeroon kun yeroo qabsoon uummata Oromoo hiddi isii lafatti gad dhaabatu malee yeroo ilmi namaa tokko anarra OPDO waltajjii irratti bahee waan tokkoon hamilee isaanii cabsee sagalee uummataa ittiin argadhee booda ammootu guyyaa ambiiroo seenu TPLF gara galtee aangoo sanarraa fudhatu akka hin taane. Uummanni Oromoo kana beekee yoo an kana jennu maybe yoo nuti kana jennu OPDOdhaaf sagalee kennaa jiranii OPDOtti biyya galchee warri jedhee dibbeetumu jira. Kuni kanaa miti. Karaan Oromoon qabdu, falli Oromoon qabdu yeroo ammaa tanatti namni humna qabu kan poolisallee ijaaree harkaa qabu OPDO qofa yoo kan kijibamu ta'e malee. Erga kana beekne hanga dhaabbilee siyaasaa biroo of ijaaranitti kan poolisa takka qawwee takka waan si eegu tokko hin qabne cadhiftee ol kaatee biiroo seenuun hanga Dr. Abiyyi irratti ajjeecha ajjeefame kan osoo hin taane biiroo seenanii gurra qabanii biiroo si fuudhanii mana hidhaa duriitti si deebisu. Abadan nama tokko lama sadii ajjeesuun uummanni kun uummata badii murteeffata. Even though humni qeerroollee jiraatu, humni waraanaa akka lammata deebisanii waan miliinik raawwate raawwachuu malu. Deebisanii beeku. So isa kana waan ta'eef qabsoon uummata Oromoo, uummanni Oromoo jalqaba dachii sana abbaa biyyaa ta'uu isaa konfidensiidhaan qabeenya isaa ta'uu isaa mirkaneeffachuun. Erga sana mirkaneeffatee booda amma dura waa jedhaa tureen lakkoofsi uummata Itoophiyaa akka hin raawwatamne jedhaa ture mootummaan ni haqe. Waa'ee filannoo kanallee jedheen ture. Filannoon bara dhufu, filannoon as deemu kun dimokiraatawa ta'uu hin danda'u. Waa hedduutu dalagamuu qaba filannoo san dimokiraatessuudhaaf iyyuu. Osoo OPDO maanuu qophii qabaatte, mootummaan maan sunuyyuu osoo qophii qabaate, dhaabbileen siyaasaa mootummaa kana wajjin morman sirrii miti dirreen kun dirree dimokiraatawa hin taane filannoon kun dhuftuu haa dheeratu, yeroon haa dabalamu, ammallee dimokiraasiin wanti ulaagaa filannooleen addunyaa guutan san guutuu akka qabutti dhiibuu qabna malee. Lakki osoo jarriinuu qophii hin qabne nuti jara dhiibnee filannootti jara naquun wanti achi keessaa argamu kisaaraa yoo ta'e malee faayidaa hin qabaatu. Faayidaa humna nama barbaachisa. Jaalalli humna malee wanti jiraatu hin jiru. Namni tokko nama jaalattu tokkoof qubee hamartii hadhoorraa deemtiifillee qubee bittaa uffata bittaa waan jaalattu bittaatu. Namni humna hin qabne, namni diinagdee hin qabne, sabni hanga fedhoos jaalatee saba sadii waa gochuu hin dandeettu kan humna qabutu sirraa fudhata. Amma dura yeroo ODF Gimboot 7 wajjin walii galu namni waa takka harkaan qabne akkamitti nama qawwee qabu wajjin walii gala jedhaa turre. Sababiin isaallee sodaa kanaaf. Har'a garuu ODF galee biyya galee jira. Mootummaa sanii waliin hojjeta. Waan keeyrii akka hojjetan ni hawwinaaf. Waan keeyrii akka hojjetan. Waan fedhan wanti dhaga'amaa jiru, wanti quba qabnu jira. Amma durallee asittillee akka dubbatan jira. Kan akka Oromoodhaan ol ka'anii Oromoon dhiphoota. Oromiyaa jechuun dhiphummatti horii lakkaa'ee jira. Amma immoo biyya galanii san sammuu keessaa hin dhiqatan abdii jedhuun qaba. Hin dhiqatu taanaan ammootu qeerroon jira. Wanti nuti olii rakka nuuf illee jiru. Wanti nuti olitti kaanuuf illee jiru. Kanaaf yaa ilmaan Oromoo warri biyya keessa jirtan. Maybe yeroo muraasa yookiin ammootu murtii yeroo gabaabaa booda dhaabni kunniinsa san akka dhaabaatti illee gara biyyaa galuun isaa waan hin hafneef uummanni Oromoo hanga guyyaan sun ga'utti obsaan tasgabbiidhaan jala lafa jala mari'ata jechuudha. Osoo hokkanni tokkoon uumamu deeggarsi barbaachisu godhamee dhaabni kun biyyatti galee gurmuu saba Oromoo akka ta'u beekumsa qabuu fi humna qabu diinagdee qabuun saba keenya bira dhaabbatee qabsoon uummata Oromoo akka of duuban deebiin akka godhu abdii guddaa waan qabuuf jabaadhaa jiraadhaa. Oromiyaan ni bilisoomti. Walabummaan illee kana boodaa waan suduudhaan dhufu ta'a. Yoo biyya san keessatti laatte amma dura waan gootni keenya Liban Waaqoo biyya jira Laandaritti waan inni biyya isaan godhe hin beekne. Liban Waaqoo garraan ni hin gammade achi keessatti beeta mangistii keessatti beeta akka deemu waan qaba. Beeta mangistii ni bittinneessina jeessan keessa gizeen arke ni hin gammade. Waan ajaa'ibaati nama hedduutu gammachuu irraa qaba. Amma dura gaafii gaafataa ture. Liban Waaqoo kan guyyaa sana akkas jedhe sun eessa seene jedhee warra gaafataa turetu jira. Liban Waaqoo guyyaa sanallee
sagantaa kallacha walabummaa oromiyaa irra waan ture wanti sun ifatti wanti beekamu oromoon gaafiin isaa yoo kan deebine taat Itoophiyaa wanti jedhamu sun diigamtee akka oromoon barbaadutti ijaaramuu qabdi ta jedhamu isii tana jechuudha. Isii tana ijaaruudha wanti barbaadamu. Itoophiyaan hin jiraatti taanaan akka oromoon barbaadutti ijaaruudhaaf waan amma argame kana qabannee sadarkaa biraatti qeessisuu ni qabna. Jaalangaasaa kiyya, obboleessa kiyya, jaalallee kiyya. Wallaahi namni qabsaawa jabaadhu jiraadhu ummanni oromoo hundi kana dura si dura kana dura shakkiidhaan si ilaalaa turellee amma booda shakkiin jiranitti hin fakkaatu. Ibsi kaleessaa sun kan dhaabni kun walitti makamu walitti dhufuun kaayyoodhaaf jecha wanti hin gadi dhiisni akka hin jirre lubbuu keenya akka kennuu dandeenyu qophaa'ummaan sun hundi waan qabduuf fayyaa ta'ii naa jiraadhu wanti investadi gootu yeroo ta'ee beekumsa ta'ee lubbuu kan kee kennuudhaaf wantoonni gara garaa yeroo sirra aggaamamu wanti ati hojjataa turte sun kan mirkanaa'u galanni isaa maali bu'ama har'a arginuu fi of dura arguuf deemnu kana waan ta'eef gara biraatiin deeggartoonni dhaabbilee kanniinii miseensonni dhaabbilee kanniinii hawaasni oromoo fi sabaaf sablamoonni gara garaatti bakka gara garaatti dandeettii fi ogummaa namoota kanaa beektan kanneen sadarkaa oromiyaan ni jijjiiramti jettanii amantan ammas saanaan yeroon dhaaba kan waliin dhaabannu amma kallattii dhaabni kun deemutti dhaabni kun ammoo nama viizhinarii qabu nama beekumsa qabu nama Afrikaadhaafu faayidaa buusaa danda'u miseensota akkasii of keessa qabatee waan jiruuf jabaadhaa bira dhaabbadhaa guyyaa rabbi jedhe nullee oromiyaatti korri guyyaan godhannu fagoo hin jiraatu guyyaan dhaabni kun akka dhaabaatti miseensa biyya keessaatii fi biyya alaa walitti qabatee taa'ee saba isaa wajjiin mari'atu fagoo hin jiru jabaadhaa qabsoon oromoo itti fufa oromiyaan ni bilisoomti naa jiraadhu jaalangaasaa. Galatoomii yeroon geessee atiis waan hojjechaa turte hundaa'u qubaan qabaa baabayii hunda keessa wajji turree hedduun si kabajaa hedduun si jaaladhaa obboleessa kiyya hedduu galatoomii milkiin tun ilmaan oromoo hundaati maqaa jaarmayaatiin hoogganaa jaamuun bu'aan qabdu hoogganaa murannoo qabu kutannoo qabuu fi ejjennoo qabu muuxannoo qabu jalatti hiriiranii waan sabaaf dura furgaasuutu irra caaltuudha. Tanaaf jeneraal Kamaal galchuudhaaf filanne tanaaf isa cinaa dhaabbachaa jirra tanaaf jaarmee hundaa'u isa jala galchine tanaafu bu'aa kanarraa oromiyaatti wal agarra jeetii yaada. Waa takka jedhu. Jee. Yaadatta yoo ta'e yeroo dabree namoonni ummaan nuti kabajaa qabnuuf aktiivistoonni gara garaa yeroo dhaabni kunniin sadee walitti dhufu hiikaa gara garaa kennaatiin turan ummata oromoo walitti buusuudhaaf. Ammas taanaan qabsoon ummata oromoo qabsoon ummanni harargee godhe fuudhanii arsii jala galchanii warra jedhanii aktiivistoonni gara garaa waan hin taane olola oofaa turantu jiru. Aktiivistoonni sunni waan kanarraa barachuu danda'uu qaban namoota kabajaa qabnuufi namoota jaalala qabnuufi namoota waliinillee marii qabnu jarri sunillee wanti an isaan affeeru koottaa deebi'aa harargeen keessan arsiin keessan wallaggi keessan wanti irratti bakka itti dhalanne malee garaagarummaa biraa hin qabnu. Lafa itti dhalanne naannoo itti dhalanne qofatu adda nu baasa qabsoon wanti hadha biyya keessa agartan sun warri wal qabatee gale sun eenyu irratti boosa ta'uudhaaf eenyu irratti alaqaa ta'uudhaaf osoo hin taane qabsoon hooggana tokko hin qabne hooggana kudhanii qabdu waan hin malleef hooggana san keessaa gaafii tokko malee ilaalumatti ajaa'iba bara filannoomaan hayyuu dhaaba kanaa yeroo filatamu eebalu ati nuun deemi jaalli kun nuun haa deemu jedhameeti malee sagaleen voot godhameeti miti. You are the one who is the best. You know more than me. Anaa oolchitu diina kana beeka. Anaa oolchitu muuxannoo kana qeebqee beeka jedhameetiin kan filatame waan ta'eef ololli gara garaa bifa saniin deemu ummata oromoo keessa seenee ummata oromoo akka hin jeeqnee fi I know that qeerroon biyyaa kanaaf akka bakka hin kennine. Garuu namoonni tokko tokko keessattuu amma waan dubbatamaa ture argitee jirta. Kan wanta Dr. Abiy godhaa jiruun kansar warra hanga jedhu gahee jechuudha. Namoonni akkanaa kunniin wanti isaan hin laaqne ammallee hin walaaqani. Osoma argan akka du'an osoma beekan wixxifachuun isaanii hin oolu. Kanaaf ummata akkanaa olola hin taaneen sobamuu irraa dheeytanii yeroo namoonni akkasii waan akkasii eegan namoota sanniin itti bilbilaa itti maa dhaabbadhaa uf laalaa jedhaanii dhaamsi kun ilmaan Harargee, ilmaan Arsii, ilmaan Maccaa fi Tuulamaa, ilmaan Booranaa, ilmaan Gujii, ilmaan Iluu, ilmaan Walloo yookiin Raayyaa, Azaboo fi Qobboo warra kana hunda isaanii ergaan tun asumaan naa haadha qabdu jedhaa galatoomis himatti dabaluufi. Yaa waan dhugaa jettee san muuxannoo hedduu keessa dabarree balaa hedduu keessa dabarree bobbaa hedduu tunnu irratti tahaa ture keessattuu anarratti
جنرال كمال جلتي دابا في دودا جلتي يجودان جنرال كمال جلتي هرجي جلتي يجودان هرجي ميشادا متي تكايس وانم نفودي بكتك جلتشو متي دوغا تنيفو وريكاس جتشاتو رهارر غيرت كايس ولا هرجي نقول ديسنة دوغا أكون ميشا غودان هرجي تنم نفودي نما خنو دندو دوغا وداتو رمو بوليين كينيا كنار سيداتي وجين واركا والكبتشو تيم بونامالي تين سالفدو وبوليين كي يخورمو خمي وجين دابتشو دا في تيم بونامالي تين سالفدو متاني تول كبت دمالي متاني تيكا تيكا كبتدو توكو ما نردو فتتو نماز شتشا نتوان سنرد قبنو في خران دان دي تون توكو ورق ابسون سوري سجارة ابا غدا غيساتو ري هون غوي تو بر بادو تو جنرال كمالي وجي توكو مو خيني جباتو ري ورق ابسو وان جاران غو دي سينان جارة كبت دو بر بادو تو جنرال كمالي وجين توكومو خيني جباتو ري مالي نمني سياسا بيخو في سينان اما فلدورد فرغاسو وربادو قبصو بكا جيسو قبو في اكا تديمو قبو نبيه كمايكو تنافو برنوت الرافو دتني غولان تيني بنا دا خوتا يسان انجن جنرال كمال قل چومو اينيو اول كان بي دينا ديگه بيمالي دينا كان بي خيستي اجيسين باني مالي المان اورومو كامبي ورانا خيسه تجيسن باني المان اورومو فوده بيابه تنتبنه جنرال كمال دينه خيسه ورانا جاره فوده بيابه تن قفتينو جنرال كمال غير سرنسن كدئتي سرنسن جبيتي سرنسن فالموداف قناني قبن مقا انغو وامك بولتي جيرو دچي سمي فوقي وامك غلكا زقيوند وانسلا برباد خبي يسني قيست اكا جنرال ساموراتي في اكا جنرال لوتا براتي اركتشو في خورتشو دندو المان اورومو تيجيتي دانگا چبسي بهملي المان سي كومندو ارسي داف جيمبان دوغان فوداني تي المان گندا گوداني وان سنون دار کابل ليسني هرکاششم گوداني خوبا ايسا دابني خايو سا هنگي سوخان ورمو اكساته هبه ورق وان اني مدته خانه مدته بيخو اسا كنا دابتشو قواتشو قواسي درق امساتي فسانيف جولين جارميني في دودا واني اسا كنا دابته فيس اكني ارومو فدابته مقابي خاني في وان اسا رد لغم جرو مقاهو بتاني في نولين سانيف كنا دابتني قواتو سانيز حق اني قبو سانيز واني مقابة اني بيجسينو اكا قوتا سمتامو قبا اكا قوتا سمنان قدامو في قبا مقالان في فنة اداما نانو اني تدقو هدنو Simanna gotatin jetchin sosohu qabdi wanni nutjannuf mali hujinni hojjete biyyabehetu tagotati biyyadebu jira simannan gota isane godomu qabaytu tanafi wanni amalle nuti sanjecha jiru tanafu khayote nyira wanni fbodo nutebu sunjiru wanni fbodo nutecha sutakalle nunjiru dugalatomi bagawlin gammanne جنرال كمال يوجينيس سيوجينيس ميسنسو تانيس إلمان أورومو هندانو بقى قمت دنينجا آمين جاء الله أورومي أولا قرر جيتي ياد رب آجر وقياسة ولمان سينا إن شاء الله أيينا قاعد ناتوري أيا أيا ناجرات لو الفاتو جالكي الفاتو أيينا قاعد شاء تانا الموسي اسكيسة نجرتا الموسي namato kokhneti na chiboda ontaja use I think waluma galattu jilli biye sentan walqunamti general kamali fi walarka general kamali fi mumichi minister dr abiy ahmed ugandere godani ratti mari godani fi kharora chirra behratun daudan erga jila hana general kamal ergudan jilli kun biyesene jilli kun milki danaka achira debu be kamada tokumman tenya humna tokumman injifanno daf dandi saiti jarmeoni tokumman kunu erre jabay fatani misenso tsani de gerso tsani tv dinqi sifato tsani hundao jarme khana jelo walikabani ilman romoda hunda dr abi givi obolama magersa jabey surat hojjechu qof wanni amma oromo if durotar kamfachisa obolama fi obolama magarsa presidentina anno oromiyati wajjidabachu wajjojjachu mumicha ministera dr abiy ahmed wajjindabachu wajjojjachu tanaqofatu kayo oromo milkeisam tanaqof isani infalla demun
qabso oromo hongeisuda isanin amma qabso qabun isan kufisuda khayo oromo da kufisuda isani ojin dorgommi senun khayo oromo da kufisuda warabeyin urdebisuda tan oromo sirritu bachu qabdi ilman oromo hundi bagagamadden bagaguya ratin singe tatte antu fi ala jiru fi khanaun dalalle wantenna laba ofi de gerton nisani wari qabeyin nan hundan de gertan laba on atwa oji to komurati wari ederra khastani bagagamanne nan jecha turtan hundini fi damsana irga turtan hundiru bagagamaddeni tokuman hubna hoggan se general kamal galchuti wajin if durat jenne jirra oromia ni bilisom sina oromia ni walobom sina qabson galman genya Dr. Abiyyi fi presidenti motumma nanno oromia obolama magarsati wajin qabso oromoda qeyroda wajin humna jirtu hunda wajin qabso oromoda galman genya khayo oromoda galman genya khayo oromo san galman geuda famas khada fadi rabbi ti wajin walirati qabsa wosati wajji qabsa wajin dalagu wajin hojjachu isanif tumsatuhu gama gama bahani bineyi guisu akasin galmi dufa akasin buandufti wanjili kunirajiruga hordofne